tutti khafalame dhiigaa tutti ganna qame lafee tutti caccabe ala mana itti bade akkanumatti arra sadarkaa arra geenyu kana oroba sadan bakkuma qullaa takka khaani asin dhufne bakkarraa khaani as dhufneetu jira jechuudha maaliif seenaa if booda deebine wal yaadachiisuun hedduu barbaachisaadha bara itti oromoon an oromoodha yoo je'e itti ajjeefamu an oromoodha yoo je'e itti fannifamu keessa gootan saba kanaaf dhalatan bahaadhi akka baki bajiddugala gootan ilmaan oromoo khayro san lubbuu isaanii dabarsanii kannan oromummaa awwaalamte baasan jechuudha aadaa oromoo afaan oromoo gadaa oromoo eenyummaa oromoo har'a kana qabatanii buuca qabatanii ittiin dhiichisan kun akkanuma lafarraa ka'een dhufne gatiitu itti kafalame jechuudha saba khalee ummata oromoo ka gandaan amanti lagaan adda cabsanii an oromoodha ifiin hin jenne naannawaan an dhaladhetti yeroo hunda fakkii naannawaan dhaladheen kaasaa eenyu hoggaas hin jawwaalama himatta yookaan noolee dheetta yookaan qottuu dheetta garuu oromoo jira noolee keessa oromoo noolee keennuun oromoo yenna ganda oromoo yennaan amma gaafa oromummaan tun kaate hay oromummaa teenya tagandab diitana guddate mo oromoo biraat wanni keenya kun hoggaa ta'anii ilaalan namni keessa gabbu'ee dhaloota kanaaf adeemsa keessa deemamaa dhufe seenaa fi aadaan wal qabate namni himeef hin jiru namu interesti mataa isaatii fi siyaasa mataa isaa naggaduu fiigaa jechuudha kana maaliif hin kaasuu barbaade kaleessa oromoo akka saana takka wajjin nyaanne godhan oromoo akka nagee waliin gaafanne godhan amantii irraa ka'ee jechuudha kan hoggaan jedhu waan alaatii miti dhalootuma abbootii xiyyaa keessa jira jechuudha amantii lama odoo qabanu tokko mana amantii tokkootiin nyaatu jechuudha oromoon san keessas bee ibidda meeqa keessas bee oromoon haga itti sababa amantiitiif obboleessi hojii saana takkatti nyaannerra geessisee jechuudha gabroomsaan maaliif tokko olaantummaa amantii isaatiin cabsuu lama saayikoloojii oromoo ajjeesu sadaffaa akka oromummaan kun warri wajji dhalate wal amanee wajjiniin hin deemne godhe jechuudha sirni kun arragaa maaliif deebine hoggaa dhufne ilmi namaa eega nama ta'e dhalate amantii fedhetti amanuudhaaf mirga qaba jechuudha it's freedom of religion waan fedhetti amanuudhaaf maaliifin burcuqqoon bunaan dhugu jiru tanattu yoon amanuu barbaade kun mirga kiyyaa jechuudha garuu amantii biraatu qunnarra hin jiru amantii biraa kabajee hojii jiraachuun narra jira jechuudha addunyaa arra jiru tana keessatti biitti amantii lama sadii hin qabne biyya xiqqoodha biitti hedduun amantii lama qabdi jechuudha islaamaa fi kiristiyaan garuu wal dandeenii wal kabajanii hojii jiraatanii jechuudha hoggaa tokko ha tokkotti qoosaa godhuun agarruu jechuudha garuu hara oromootti hoggaa dhufne abbootiin keenya ka amantaa garii yoo hoggaa nama dubbiftan yookaan nama karaa amantii keessanii asirkiftan amantii biraatu quun maaliif barbaachise maaliif waa'ee Allahu akbar ishadu Allahu akbar jechuun siyaasan adeemsa gadhee qabdu takkana saba kana eessa geessuu dandees yattanii yaaddanii jirtu jara keenya nama akka feete bifa feeteen amanfadhu amantii tee jala galchoo sii gale mirga abbichaati jechuudha angati maatiif yakeessa muuxannoo hedduu jiruuf nan ajaa'ibsiisuu jechuudha namni waan fedhatti ka amanu ittiin amanaa jechuudha garuu dubartii taanaan khaanis khadhiiraa fuudhee ati maali ka wallagga ya seexaan maal jee maqaa oromoo hanni godha jechuudha kunis asii dhufee dubartii maali kun hijaaba maali laa ilaaha illallah allah maaliif si barbaachise eega abbaa amantii taate amantii tokko bakka buutee ummata tokko geggeessite maaliif amantii biraatti maqaa kanaati yaamuun barbaachis tokko khadura dubartiin iqaaba uffatte maal waltajjii sanirraa gooti nama amantii tanan been leenjistanii trend gootanii iqaaba akka dubartoota islaamaa itti hitanii waltajjii sanirra fiddanii amantii eenyu arrabsuu barbaadan amantii eenyu xiqqeessuu barbaadan kanaaf wanni kanaa kun saba tokkoof hedduu gadheedha keessaafuu saba oromoo
خواميك أن ولي واني جرو خيستي وان أكان أبوتين دلقا جرتن أمتا خانا أكالو لولي ربان سيسا جرتن أمتا خانا أكاول فيش سيسا جرتن بيخا اوكي أرى أمني سومالي الله إنيا خوال ديجي أرى بيا ملاييته جانا ما قلقل والأجيسون أمتا أمانتي توقو أبودي سبب وقو سلاماتي والفت إيجولا سبب مجرتاني في هوياتي والفت أنيجو خا أمانتين توقو خا آدان توقو خا أفان توقو إيجولا جارو أمتا خينيا خا ولي في دون ساني أمتا خانا متا ولك أبون ساني إيجا في لبو ميك أخفلتشيسي أسينجي أرى نجد أمانتيتي في جتاني خاتني أمتا خانا جدو هو كرا دابون بيتي تو يو سيرك أباتي أمانتوتا بيساني سيرا سلات تقول إيجاري أوكي نمني كريستيانا في مرقك أبا إسلاما في مرقك أبا واك إفتاتو في مرقك أبا أوكي دوبرتي أمنتي سنينك أمني على قبيستني في الدني حجابة توففتني والتجير أبدني مالتو كنسي أفسي أما دورتيس أفتا قداما أفتا قراج خون أفتا قداتي سيف أفتا قداتي نما براتي فقرو أفتا إساتي أن أمنتي تكتي نما بؤومتي أن أمنتي شوف أفنا ما خبجاك أبو قرو هقا أبوتي أمنتارا ددبي أمي ونكنا ملتي أورمون أكا أورموتي مال كيس جرانا مغرسيس إيجودا أوكي دلي نما والتجيس أن الرتاي حركة أوسان مينتاليتي أكاميتي منا سن كيس أبا منا اتوني سن جيفا مخيسا خنا سلا والقصتني سلا والإيجتني غاري أوكي هدو نما ركوب سوا نما ركوب سوفينجي لساني هوجا غري نمني هوجا چلجي ولا لا داميتي اوكي وني كان اكا فغيسني واحد دولاله نما غود نوتي امل جنونكو اورومون امتا توكو ايغا توكو سبا توكو افان توكو ادا توكو قمنا امنتي تغرغرا قمنا امنتي انت اباتي أمتا هيريتوكو هيغريتوكو في بيتوكو قبول خناف أمتا خنا أمنتي ولي بوسودا في يالنا دنگد داس غاف علم خينيتوكو غبه قبسو بلسو ما رومو خيس ورجب أمنتي تجرى جديبو مكاناتين كنه في يجون غرو نمنخون إرد الدبئة واي أمنتي واي كان ولي بوسا جرى غافا فده دوبرتي وچو غراتي أتبوي چرى جرتا ما وفتجان غافا فده دفي أتي إيسا فيدي أفان كان إيسا فيدي سلاتيكو خنبودا أولفنا برچوما خبجا أباتو في جلان ديما نوديسا أورومو رغد دابدا أبان فده أمنتي تيسن إسلامتانا واقفتا كريستيانا أكا إسيني تولو توفدا غرو وان أمت أورومو دويدا غراغو في سبخان ولي بوسو رايف إيغا ni beyti ennan jartin enyu demte mal dit ejan akasin tahina daloni arra isin jibban ra ofu jirtan kun dalota khale walin du'e walin ke walin khufechu fayasa kharakhanin wa danga Kenya danga boranati jara khenya مالا زينا يتوقع أما دورتي سبا قد ماينوريتي قروني دندنيا جي أرغارو أوبيديون أورومو لفن أبسيسوني دندنيا يتشاجرتي يتشو خانا ما قرسيسو مالتو بورنا خيس الديمو جرتو قويا سدين كيسا دبري ليو هاي لنا ناو سومالي مصطفى أكجرين تلقامو هقنمو هم نورانا قرقودا سنفرته هقا بورنا الردولو دانجا إلتراتي مو دانجا كينياتي مو دانجا جبوتي تسن لفا بابا اللي فنا أبوتين ساني خليس هواشي قتين يجان أكوما أمالي مصطفى ناسا وسيدو خيساتي مو يالي لفا صومالي تدبر سنين كننو جيسان ميركني فتشون أجاجا موتو ما فيدرالاتين أمتا خينيا خبورا نارا لولهم بنا ميمتي
eega Oromiyaa namichi Shimallis Abdiisaa ja'an bulchaa jiraate Mustafaa Agjar naannawa Soomaalii bulche mootummaa isteetii lama hayyama mootummaa federaalaati ala seentee weerartuun Soomaalee akka uummata Oromoota Booranaa dhooytu laayinsansii yookaan hayyama kan eenyuun mallatteesseef lafoota hedduun lafoota baaleetirraa akka fuutanii kannitan beekamaadha. Lafoota Booranaa akka isin waadaa galtaniif beekamaadha. Oromiyaa bahaa maal akka isin godhaa jirtan beekamaadha. Ummata Oromoo lafaa fi ummata kana waliin balleessuun sagantaa mootummaa federaalaati moo sagantaa Shimallisi moo Mustafaa Agjar humnaan cabsee seene. Waraanni arraafi khalee Mustafaan seenuun jiru kanuma akka mootummaan federaalaa daangaa Tigraayin lolaa tureeni jechuudha. Hijaan jibbanni isin Oromoo irraa qabdan sadarkaa kana gahee jechuudha. Ummanni Oromoo mokka Oromootti gaafa weerartoonni shiftoonni Ziyaad Barree naannawa Ogaadeen gudina Booranaa seenanii ilmaan Oromoo dhiisanii daangaa Oromoo cabsan akkami boru nuti Oromoo dhaaba Booranni angafa keenya jechuuf deemtan. Akkamitti sirba tokko yaadadha Qamar Yuruf Alvisan Oromoo Abdullahi Jirma Alvisan Oromoo Abdullahi Jirma Tokicha Boorana Wallisa Wallifna Khukule halanga shagge Booranati intala bagada isi angaftiti Abdullahi somne farse kagariti Boorana gafa farsitan gafa angafetanin gafa khukuletanin gafa ilvas jetanin san farsitan arramal keessa jira Booranni eenyu Booranaaf dhaqabaa jira eenyu Booranaa dubbachaa jira lafa Booranaa shiftoota Ziyaad Barreetiin cabaa jirtuuf eenyu dubbachaa jira ilmaan Booranaa Khaliyyuu Haayilii Mustafaa Agjar fixaa jiruuf eenyu dubbachaa jira akkamiin dhiiga Oromummaa bor walii machuu deemna akkamiin bor Oromoodha waliif dhaabbannee jechuu deemna biitti sanbar biyya gootoonni khalee keessaa biqilee bar biyya qabsoon Oromoodha keessatti dandamattee bar moo biltsiginnaan hijaa qabsoon keessatti dandamachuusan karaa Liyyuu Haayilii Soomaaliitiin hijaa bahaa jirti gaafa Liyyuu Haayiliilee killiilee cufarra hiisiftan Liyyuu Haayilii Soomaalii wannin hiikkachiisiniif sagantaa amma itti jirtan tanaafi jechuudha malee shiftootan Soomaalee wanbadeen Ziyaad Barree arra ummata keenya seentee daangaarratti haga ilmoo ama 8 ajjeesise isini malee shiftoota Ziyaad Barreeti miti jechuudha. Lolli Boorana irra deemu jiru kun lola mootummaan Jabuuti. Harcaatonni dirree dhawaa keessaa aangoo qaban. Mustafeedhaa wajji wal qindeessanii haga Hawaash ni maranna jedhanii wajjin wal fakkaataa jechuudha. Fakkeenya tokkoon isinii kanna. Lolli amma Zeeyila arrakkee kun lolli amma Zeeyila arrakkee warra Somaalilaandii wajjin warri killilii shaniitii fi mootummaan Jabuutii walii galanii gaggeessaa jiran. Ummata Gadabuursi eliminate goonee Magdi Hargeysaa fi Jabuutii fi killilii Soomaalii waliif finne haga Hawaash dhiibnaadhaa miti. Duulli Gadabuursi rabba namaa fi jiru sanii miti isaan jalaadinna qawween arra shiftoonni isaa naannawa shinniileeti fudhatanii arra warra Gadabuursiitiin dhawaa jira warra samarrooniin akka dhuftee dirree dhawaa keessa isin balleessuu teessuun irraanfatina. Akka qawween arra shiftoonni isaa baadhatanii qawwee mootummaa Itoophiyaa sovereignty biyya biraatiin seenanii dhawaa jiran gaafa mancaa isin harkaa guuranii isaan qawwee harka guuran akka Oromoo baduu teessan hin wallaalina hin irraanfatina
intalti khalee sagalensi odiiga deemaa jirtu ta paarlamaa rizayin goote Oromon dargi booda biyyatan dhufee nuti Oromumaa hin beeynu biiti ta'iisaati fita gurguraati jettee miti. Laata dargii dur eessa turre warri kun tokko walii galanii afaan tokkoon dubbatan kaan 91 Tigree booda dhufee jaa isiin ammoo dargii booda dhufanii jette. Sirra laalu bareedduuti yaati ta'iisa waan taateef naannawni dirree dhawaa maramee isa jala galuu sin jiru jechuudha. Maqaa gurguraatiin kan aggaddan gurguraanii fi Oromoonis addaan baanii jechuun wal dhaleenutu ilmaanii fi eessummaani. Okay? Nama mootummaa bakka bu'ee afa gubaayii jedhamoo dubbattuu mana marii naannawa kan Oromoonni hun turreetu warroonni kan dirree dhawaa keessatti mootummaa dirree dhawaa geggeessaa jiru bulchiinsa dirree dhawaa hidhata akkam akka Jabuuti hojii qaban Mustafaa hojii qaban kanarraa laaluu dandeessa jechuudha. Kanarraa laaluu dandeessa. Oromoo nuti citizen biyya lamaan qabnu. Oromoon dirree dhawaati yoo beeni bade jarri shiftoonni kun dirree dhawaa waa balleessanii Jabuuti dhaqan. Kan dirree dhawaa waa balleesse godee dhaqa yookaan Magdishoo dhaqa yookaan Hargeysa dhaqa ati garuu bakka takka dhayxuun qabdu jechuudha. Warra biyya lama qabuutu arra Oromoo irratti xiyyeeffatee Oromoon akka badduuf ganama galgal hojjechaa jira jechuudha. Gaafa dirree dhawaa filmaanni ta'u Jabuuti irraa ID dirree dhawaa dhufanii sagalee kannanii jechuudha. Warruma kanaatu gaafa jijjiga ta'u ID achi qabanii achi dhaqanii sagalee kannanii jechuudha. Shiftummaan ummata kanaa ta'a biyyoota faranjiitu rakkistee jirtu diport ittiin godhamaa jiranii jechuudha. Warra yakka malee hin beeyne dhiiga gannequ malee hin beeyne jechuudha. Okay? Lubbuun namaa isaan biratti value tokkoon qabdu jechuudha. Silaa lubbuun namaa value qabaatte lafa zeeyila'aatiif ja'anii walii galuu dandeen ilmaan nama wal jiddu guyyaa afran kanan fixanii jechuudha. Ummata afaan tokko dubbatu aadaa takka qabu amantii tokko qabu har'a kana si godhu jiruutu as deebi'ee Oromoodhaaf garanaa laafina qaba. Fittim Oromoo. Mariin saani takharee mari'achaa turan nuti diinni keenya eega Ogaadeenii fi Isaaqii fi isa taane diinni keenya jalqabaa Oromoodhaa jan sagalee sanis fideetiin isinii maxxansa. Diinni keenya jalqabaa Oromoodhaa jan warri kana jechaa jiru kuneen warruma kalee Hargeysa keessatti afaan Oromootiin sirbaa ture jechuudha. Dubartoota tokko yaadattan. Gaafa jabaatti akkasi sii sirba namni. An Oromoodha jee sii sirba. Gaafa laaffatte garuu sirra sirbaa jechuudha. Qabrii teetirra dhiichisaa jechuudha namni. Hangana yon beeyne jiraachuun kee gatii tokkoon qabu jechuudha. Akkuma warra biraa rakkinni saba isaanii quuqutti nutis nu quuqaa jechuudha. Ati maal lafarraa dhiibamtaa namni biraa dhufee maal lafatee qabata. Ati eessa dhiibamta? Ati eessa dhiibamta ka biraa eessaa dhufee lafatee qabata. Kakaanii miizota ugaasticha isa miizota galchitoota ugaasa isa kadhihoo tana abiyyoo gabbee dhiifaman gaafannee nuti dirree dhawaa deebisuudhaaf duula lola kaafnaa je maal jedhan talafaati odoo deemtuu tabobaan dhabinii jetti Oromoon. Talafaatiif odoo deemtu taboba keerra jirtu hin dhabinii jedhan. Namni san nama afaan Oromoo beeku maal eeydaree abiyyis dhiifama jo'uun jiru Oromoon dirree dhawaa dabaristee kannituus hin jirtu maal eeydaree lola maan banne mool akkuma lola warra gada buursiisanii samarroon isiniifin dhufu jira kaalandararra na kaayyadhaayi lafti dirree dhawaa feetu ati maappii tee keessa kaayyattu. Feetu ati sammuu tee keessa kaayyattu. Feetu ati onnee tee keessa kaayyattu dirree dhawaa belong to Oromos. Hadhooti liqimsi. Dirree dhawaa tasii fi hogganoonni warra ONLF luuzaroonni san ganamaa galgala miidiyaa irratti Oromoon arrabsitan, Oromoo xiqqeessitan,
hogganoot ONLF ji'i miidiyaalee warra Ogaadenji miidiyaalee warra Isaa ji'i wallahi wabillahi daaraadha isin daaraadha waan akka bu'aan qabdan tanaaf Oromoo tuttuquun gati nama kafalchiisa Oromoo tuttuquu dhaaba Oromoo lafa teessan dhufee teenyan jenne Oromoo lafa teenya roojji jiraadhaa jee bar namoota akka Ogaaden irraa guurtanii dirree dhawaa lakkoofsa heddumeeffannettanii fiddanii beeynaa miti akkuma Oromoo miliyoon 60 nutis miliyoona xiqqool siquudhaaf Oromoo maqaadhaan nu dhiyaattu amantii nu dhiyaattu maallaqaan xiqqoo bibbitanneettanii billions of money Jabuutii fi naannawaa kililii 5 irraa naannoo Oromoo kana keessa faca'an jiru lakkoofsuma Oromootiitu isin gubeessin Soomaalii lakkoofsa Oromoo lama sadii taatanillee wal fixuu malee faayidaa takkan qabdan biyya takkaafu nuti hedduminni keenyas bu'aa qaba xiqqaachuun keenyas bu'aadha qaba kanaaf Oromoo waan Boorana irra deemu jiru ustanii ilaalina gatii nu kafalchiisa akka sabaatti illee nu tuffachiisa Oromoon mootummaa akka hin qabne Booranni akka afaan bineensaa keessa jiru hin dagatina arra liyyuu haayilii Soomaalii kililii 5 biyya mootummaa federaalaa jala bultu naannawa isteetiin tahin tokko irratti hoggaa humna akkasii bobbaaftu hegereen Booranaa maalii jaalala garuu lolli baaxil ni moohatama malee hin moohatu lolli cubbuu ni moohatama malee hin moohatu maal jazabana kana wiil Isiyo wiil Ogaaden wiil umadda heeyo jedhan ilma Isaatiif ilma Ogaaden jidduu namni tokko jiru nuti tokko waan feene goonaa jedhanii isloogaana isaan dirree dhawaatii ka'anii lola itti labsaa jiran Oromoo yoo firraan dhaabne isiniitu rakkoo qaba sabni wal keessa jiraachuun haqa akkuma nuti biyya namaa jiraannutti sabni cufti wal keessa jiraata garuu sabni tokko si jibbee si tuffatee si keessa jiraachuu hin danda'u si kabajee wal kabajanii waliin jiraattanii jechuudha mee dirree dhawaa uteel Ogaaden jedhamu san keessatti sirba achi keessa sirbamaa ture deemaa dhaggeeffadha biititu dhugatti bulchaadha qabdi jarana kheenyummaa nama ifii qabachiisu sabicha malee kantiibaa magaalaa yoo mootummaadha miti mootummaan akkati dhumtuuf karaa banee jira kantiibaan dirreedhaa akkati arrafamtuuf karaa banee jira magaalaa inni bulchu keessatti khillee fi aanan fidaa turtanii je magaaluma inni keessa jiru keessatti intalti filsan jedhan walliftuun Washington Seattle jirtu taganamaa galgala Oromoo arrabsitu guyyaa deemtu Facebookii sitirraa cufa delete goote dirree dhawaa seente ililliidhaan simatamte jechuudha saba Oromoo akka isin ittiin arrabsin wanni isin hin je'in hin jiru akka itti saba kanan xiqqeessu waa'ee dirree dhawaa irra ka'e Oromoon ta akka fedhan je'aniin dhiifama gaafatanii miti ta waan fedhan waan garaa isaanii baasanii lakkii je'anii bira dabranii miti namni tokko yo naamusa ittiin goone yo seera ittiin goone amalli abbaa hin dhiisuu jedhan tanaaf naannawa dirree dhawaatis ka isin arrabsiise ka karaa kana bane kantiibaa keessani mootummaan federaalaatis tashiftoota Ziyaad Barree warra Ogaaden Oromoota Booranaa fi Ona Jaarsoo qaceelchite isiidha Shimallis Abdiisaa bakki inni bulchaa jiru ganda isaanii qofa macca garii fixee macca Wallaggaa itti bobbaasee daadar keessa Shimallis macca jiddu galaa qofa inni pirezidaantummaan isaa